Abdurrazaaq anaa sii maqaa. Uummata Oromoo Bakka jirtan hunda bakka jirtan hundu saba kiyya bal'aa saba kiyya bal'aa isiniin jaaladha. Isiniin jaaladha. Naa jiraadha. Naa jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo idil addunyaa irra jirtanii, akkuma san akkuma amma dura beeytanii, tun ummaatiyyaa, tun obboleettitiyyaa biilan afaan Oromootiin waaqaa sodaataa jirti. Zamzam akkam? Nagaya. Fayyaadha. Barumsi akkami? Nagaya. Barumsi akkami? Nagaya. Bareeda. Bareeda. Osoo Oromootu afaan Oromoo wallaalte. Hin baratti. Ani Oromoodha. Ati gosa tami, Zamzam? Oromoo. Gosa tami? Ati gosa tami? Ana Oromoo. Oromoo tami? Aruusii. Warra Baaleeti? Ee. Ati ta'e eenyuti? Qaasim. Qaasim eenyu? Qaasim Maamaa. Maamaa eenyu? Maamaa Irboo. Irboo eenyu? Irboo Luugaa. Luugaa eenyu? Luugaa Korboo. Luugaa Korboo. Korboo eenyu? Korboo Korboo Abba torba. Qancoora. Korboo Qancoora. Sadii Oromoo nuti. Abba torba lakkoofsisanii Oromoo kun hullum. Garuu afaan Oromootiin barumsi akkamii jennaan nagaa jette. Ati Arsii tam, ati Arsii tam? Seemannaa. Arsii Seemannaa. Seemannaa eessoo? Leencoo. Leencoo. Warra gaara Orgoonaati warra. Warra gaara. Orgoonaa. Afaan Oromoo gosa kamii jennaan Oromoo jette. Nu bohaarsiteerta. Zamzam. Afaan Oromootiin saba kamoo siin jedhan Oromoodha sabni. Sabni Oromoodha. Sabni Gosa Oromoo. tamii yoo siin jedhan. Abdurrazaaqoo eenyuti? Ahmad. Abdurrazaaq anaa sii maqaa. Abdurrazaaq eenyuti? Kan Madar. Madar eenyu? Marfoo. Marfoo. Marfoo eenyu? Waaqoo. Waaqoo. Waaqoo Baamee. Baamee. Baamee Amaadoo. Baamee Amaadoo. Amaadoo. Kimbiree. Amaadoo Kimbiree. Abba torba. Abba torbatti Oromoo qulqulluudha. Laal sabboonadha. Ana gaa ana ana gaafadhu. Ati ta'e eenyuti naan jedhe? Ati ta'e eenyuti? Jawaaraa. Jawaaraa eenyu? Jawaaraa Ibrahim. Ibrahim eenyu? Ibrahim Yusuf. Yusuf eenyu? Yusuf Boruu. Boruu eenyu? Boruu Gosee. Gosee eenyu? Gosee Waariyoo. Waaree eenyu? Waariyoo Lillee. Lillee eenyu? Lillee Arreelee. Aree. Arreelee. Areelee eenyu? Arreelee Jiddaa. Jiddaa eenyu? Jiddaa Heeban. Heebaan eenyu? Heeban Akichuu. Akkichitti galeera jecha gosa galeera, maashaallah, abba torba biraa dabarsanii jirtanii abba torbatti la la Oromoo Oromoo Oromoon baala gizeenen baala gizeenuu jedhanii akkanaan ummata kanaa agartee ummata nu jaalatuuf, ummata nu kabajuuf afaan Sumaaleeti. Mee maal jettaan afaan Oromooti jechuu dandeetta afaan Sumaaleeti? Salaam. Salaam. Bilan. Oromada salaam buu ku yidhi. Soomaalida. Waan salaamay Oromada, Oromada oo dhan. Meeshaad joogtaan. Meeshaad joogtiin oo dhan. Ilaahay nagu Adduunka oo dhan Ilaahay nagu xafido. Waan idin jecelahay. Waan ni jecelahay. Afaan Oromootiitti deebisee. Uummata Oromoo. Uummata Oromoo. Bakka jirtan hunda. Bakka jirtan hundu saba kiyya bal'aa. Saba kiyya bal'aa. Isiniin jaaladha. Isiniin jaaladha. Naa jiraadha. Naa jiraadha. Oh, maashaallah, maashaallah, umma. Asumaanu. Akkasii viidiyoo ajaa'ibaa jedhee yaada. Galatooma Zamzam, hedduu na kofalchiifte. Akkasii bakka astoof. Qabatte illee biilan obboleettii tiyya sama dura beektan Shaashamannetti viidiyoo walii hojjennee ture jechuudha. Kun umma. Maayyoo Muusaa. Wallee isaatii fi seenaa isaatiin hedduu beeka malee hedduu waa isa qunnamtii qaamaa osoo hin ta'in warruma isaaf hadoodii qabu waan inni keessa dabree fi waan dabarse. Uummata qabsaa uummata Oromooti. Warruma haaduutu turre, warruma deeggarsas baasu turre Jabuutitti. Miseensuma uummata miseensa Kadiir Sa'id bakka takka turre. Kadiir Sa'id. Jabuutitti bakka takka turre. Isaanii. Ayyee. Hedduudha gaafaa. Artisan Oromoo hedduudha. Hedduudha. Abaluuf abaluu osoo hin ta'in hundumattuu warra agarree fi warra hin agarinis warruma jaalannu turre. Waan akkasiitiin maashaallah.